Ay, zaman durii tokko gaafa Amaaraa gaafa si yaadadha sun ta'utiin gaafa Amaaraa yaadadha gaafa Amaaraa san karaa ganda keenyaa kana maqaan ABO'dha waan badee ture waan badee jedhan Amaara kun waan badeen innaa wad maalleen waan badee nyaachiftaniittu waan badeef nyaata kennitanii waan badeedhaaf dawaa dhiyeessitanii kana ture gaafa Amaaraa kun beeka dhagaa horan beeku gaafa dargiidha dargiin osoo du'ee ABO ofittiin jiru waan badee waan badeen innaa wad maalleen waraanni kun deeme gaafa dargiidha waan badeedha maaliif maqaa beeka dhagaa gaafa garii diinummaan keetu si beeksisa advertise godha gaafa san yoo maqaa ABO kana dhagaru manni Oromoodhaa daranuututti dhaqa ABO'n tun maal jee qorata akka maqaa ABO kana dhageenyee fi waan badee janiin shiftaa waan badee janiin dur gaafa dargiidha sanboodaan eega TPLF dhuftee qabte gaafa maqaan ABO'tis beekamee Oromoonis ABO dhageessee jirti ABO'dhaan wal bartee jirti akka dur gartee waan badee nama nyaatti waan badee nama qalatti jansan dhiisee uummanni Oromoodhaa idaanuu warri waan badee jechaanii turan OLFuma keenya kan ABO'uma kana idaa kan munuu dhaabbatu kanaani waan badee jedhanii jeeti boodarra namni hubate duuba maal goote TPLF maal goote gaafa dhuftu maqaa ABO jalatti qabattee maqaa ABO'tiin hayyoota Oromoodhaa guutuu lafarraa haxooyte barattoota Oromoodhaa hayyoota Oromoodhaa nama Oromoo keessaa ija qabu manguddoo Oromoodhaa hunda ija basite from 1993 to 2000 maaligaa kana siyaan TPLF manni hidhaa hundi maqaa ABO'tiin Oromoodhaa guuta rakkoo hunda hogguuni si cabsuu barbaadan dura taappellaa si maxxansan taappellaa ABO kana hogguu si cabsuu barbaadan maqaan ABO kun zamana TPLF maqaa naggadaa ture maqaa ittiin Oromoo miidhan maqaa ittiin Oromoo ajjeesan maqaa ittiin Oromoo saaman maqaa ittiin Oromoo wal jibbisiisan maqaa ittiin Oromootti diina horan ture maqaan ABO kun zamana TPLF okay qeeroon finciltee TPLF kaaftee TPLF maqalee gartee jirti jennaa kana booda ilaalchaa wal moohuu malee yaadaa wal moohuu malee qawweedhaan wal moohuun hin jirtu qawweedhaan nama jeesuun gowwummaadhaa beekumsaa miti ijama alhamdulillahi rabbil aalamiin tanaas dhageenyee jirra kana booda jaarmoonni Oromootis alaagalee jira wajjin dhaabbatee jira aktivistoonni keenyaas galanii jiranii ummanni Oromootis hafuura baafannee jirra kana booda namni Oromoo ta'u keenyaan nu hidhuun jiru jeete abdii qaba so amma akkuma gaafa dargiidha waan badee shiftaa akkuma zamana TPLF OLF onag naante onag ne የኦነግ ደጋፊ ነው የኦነግ ማሬ ነው ጀይዳን amma maaltu eegalu deema nama dhawu barbaadan hunda taappellaa shanii gubbaa kaan taappellaa shaniidhaati gubbaa kaan kun shanii deeggara kun ati shaniidha ati maarreedha shaneen haa duutu sadheen gadduma jaarmayni hogganni jaarme shaneedhaatu achi isaan bira jira maaliif uummata Oromoodhaa hiyyeessimiidha yaabbileessa hogganni shaneedhaa warri gaaratti hafne jiru qawweedhaan mootummaa dho'ina jedha mootummaatu dhaqee qawweedhaan dhee ifirraa kaasuu qaba malee mootummaa dhee qawweedhaan ifirraa kaasuu qaba malee ummata Oromoodhaa miskiina hiyyeessa wanni maqaa shaneetiin lafatti rirritaniif maali tell me a reason mee wooma hiyyeessa Oromoodhaa miskiina Oromoodhaa qotee bulaa Oromoodhaa akkuma gaafa Amaaraa
amaari dhufee nama keenya manaa guuraadhaa ture akkuma gaafa TPLF maqaa OLFin hiyyeessa keenya manaa guuranii kaan zarafanii kaan ajjeesanii kaan hidha guuran kaan harkarraa ciranii kaan miilarraa ciran ammas taappeellaadha malee maqaan shaneedhaa kuni waan tooftaa itti Oromoodhaan miidhan tooftaa itti Oromoodhaan adda qoodan an deeggaraa shaneedhaatii miti deeggaraa ABO'tii miti garuu riyaalitii dhugaa jirtu dubbachuurraa if duuba deebi'uun qabu maqaan shanee joommaan tana maqaa ittiin nama hidhan maqaa ittiin nama ajjeesan maqaa ittiin nama roorisan ta'ee jira kuni politikaadha siyaasaadha akkas ta'uu hin qabu kana booda Oromoo mirga waa dubbachuu ni qaba nama Oromoodhaa biyya hogganaadhaa jira Oromoon kanaa walitti hin buutu jedhamee jira arra garuu waan laallu keessa Oromoo teessee isaan shaneedhaa baga dhumanii isaan warra shanee deeggaruu baga dhuman akkas godha viva mootummaa baga jeeftan warra jugar yaa jara keenya siyaasaa akkam keessa gallee jira siyaasaa akkam keessa seen zamana akkam keessa jira wanni kun nama waa hubatuuf ni gala warri mootummaa tolchanii beeka yes ODP'n nu ceessuudhaaf abdii guddurraa qabna ni deeggar garuu ODP wanni deeggarruuf akka isaan Oromootti qawwee dhawanii fi miti never I don't support that akka isaan qotee bulaa Oromoo miidhanii fi miti akka Oromoo isaan adda qoodanii fi miti dhugaan jirtu arra maybe emotional taane ummata keenya ka maqaa shaneetiin dhumaadhaa jiru kana laalleetuma obsinullee sigale yookaanis dibbeetumuudhaaf warra mootummaatiif dibbeetumuudhaaf nama Oromoodhaa ka dhumaa jiru dhugaan jirtu garuu maqaan shaneedhaa kuni taappeellaa ittiin nama hidhan ittiin nama garafan ittiin nama so'aachisan tahee jira gandi kun shane deeggaraa yookaan shanee keessaa gandi kun dhaawamuudha qabaa jechuudhaaf humaanuu nafne jechaatis jira ja'amaa jira gandi kun waan shanee deeggaruuf ganda kan mootummaan dhayxee haa barbadeessitu what is that maaliif hay miskiinaa fi qotee bulaadhaa fi warra qawweedhate adda mootummaa yoo danda'e dhaqee warra qawweedhisa yoo qaqqabe it's not up to me waraana mootummaatii fi waraana alatti hafee wal beeka wal dhawwarte isaantu wal beeka ummataa miti waraanni mootummaa dhaqee waraasan humnaan alaagalchuu waa fixee alaagalchuu waa waraanni alajisuun mootummaa tana cabsee humnaan mohu it is up to them we are civilians it doesn't concern us honestly garuu dhugaan jirtu maaliif maqaa kanaan arrallee Oromoon tumamtee ajjeefamtee hidhamti maaliif yoom dhaabbata wanni kun Oromoon if dhaamachuun kun yoom dhaabbata Oromoon if birrachuun yoom dhaabbata garana yoom dhaabbata hanga yoom deemu amma duruu bara adda qoodamne manuun duruu damne adda qoodameeti kun warra ODP deeggaruu kun warra Oromummaa deeggaruu kun warra ganda deeggaruu kun warra qabalee deeggaruu addaan facaanii jira armaan tana addaan facaanii jira kuni siistama diinittiin gaafa Amaaraatis Amaarri akkanu godhee daanu facaase gaafa Haile Sillaaseetis akkanuma tooftaa kanaatiin adda nu facaasanii kutaadhaan nu ramadanii isi warrichi asii achi isi warri achiin gamanaa jedhii adda nu qoodan gaafa Haile Sillaaseetis dargiin dhufeetuma xiqqoo barraqii nuu kennee boodarra addaan nu facaase ammas wanni deemutti jira kanarra addaa miti nama arkuuf nuti ODP wanni deeggarruuf let me tell you this nuti ODP wanni deeggaruuf amaanaa qeeroon itti kennette kana fuudhaniiti galmaan nu ganii jenneeti amaanaa qeeroon itti kennite kana fuudhanii galmaan nu ganii jenneeti gaafii Oromoodhaa ta cabxeefte tana waan qabnuuf sigire ammallee an abdii isin muradhu sannumaan qaba qabaachuudhaan wajjin garuu adeemsi ODPdhaa if dhawaadhaa jiran akkana fakkaatti
deeggarsa qaban kana if dhorkuudhaa deeman deeggarsa guddaa Oromoo irraa qaban kana if dhorkaadhaa jiran dhawaatumaan maaliif amalli nama bare naman dhiisu jiini waan halkaniin dhabuu hanga fedhifus jiini waan halkaniin dhabuu jette Oromoon jara kana amalli isaanii hin dhiisu akka waan gartee Oromoon tun irraanfattu dagattu Oromoo waliin dhoyinatu hisaabaan afaa yaaduudhaan malchiisa garuu dhugaan jirtu akkasii miti arra namni keenya gowwaan keenya Oromoota dhumaadhaa jiru khatti gammaduu jira khatti gammadu ilmaan Oromoodhaa khadduu jirutti nama gammaduu jira gowwaa keenya ilmaan Oromoodhaa warra miidhamaa jirutti warra harka dhee gammaduu jira viva mootummaa teenya jee wanni kun arra naa qabadha arra wallagatti khoflaa jirtan arra wallagga keessaa qabsoon deemu jirti qotee bulaa achi hidhamee cafaqan ajjeesan itti khoflaadhaa jirtan well garuu boruchirraa deemteeti amallee oppidiyoon dhiisu arsii dhumuutaa harargee dhumuutaa tuulamaa dhumuudhaa ta'a kun siistama gabroonfataan ittiin deemu yeroo hundaa hundagatina maal qaba yooni aboo dhiisaa nama jeesu hay isin mootummaa haaraa dheengadda gad dhaabbattanii nama jeesuun haqaa miti Oromoo jeesuun haa dhaabbattu dhiisaa jennee yoo sagalee taaneef maal qaba hay yoo dhugaa rabbii dubbanne kan shanee balaaleffadhu shanee jib shanee ani niin balaaleffadha tarkaanfii isaan fudhatan hin deeggaru alatti hafanii lola labsaa isaanii hin deeggaru garuu dhugaan jirtu ka alatti hafe waraanaa alatti hafu fedhu haa biyyaa ba'u fedhu mootummaa haa dha'u sun nun laaltu nuti warra qawwee qabu miti nuti ummata Oromoodhaati ummanni Oromoodhaa qaamni keenya gugubatu sagalee tahuufiin dubbachuuniifiin dirqama Oromummaadhaati feetu jaarbeetiin girfeetuun deeggarin warri daawwat ibsaa deeggaru daawwat ibsaadhaaf Finfinnee jira mootummaa tanaatu heeraan baasee namuu paartii siyaasaa fedhe deeggaruu mirga qabaa je warri daawwat deeggaru haa deeggaru warri galaasaa deeggaru haa deeggaru warri abbaa nagaa deeggaru haa deeggaru warri opinii deeggaru haa deeggaru they have a right garuu maaliif Oromoo maqaa shanee jukaraan miidhamti taappellaa shanee kana Oromoorraa buusa Oromoon shaneedhaa miti shaneen gareedha ummata Oromoodhaa hiyyeessa maqaa shanee kana gubbaa keessanii wanni fixxaniif adeemsi kun oodiippaa isin hin baasu arra maqaa shaneetiin namni naannoo hanga takkatti adabsamaadhaa jira boru garuu Oromiyaa guutuu wal gootaa Finfinnee keessaa Oromoo laalan dheertuu shakkanii ati shane fakkaattaa koottu maakkalaawidha ati nama diimaadhaa shane fakkaattaa koottu maakkalaawidha kanaatu itti aanuudhaaf ta'a awwaan kanaan arkaafin dubbadha Oromiyaa guutuu keessa arra oppidiyoon humna fiiti gartee hin amanfatin malee wanni godhuudhaaf deemtu clearly waan akkanaati amma akkanaa godhamaadhaa jira Oromoo wal dhagaadhaan jirtu Oromoo waliyyaan jirtu kuni adda nu hambisanii akkuma gaafa Tigreedhaa gaafa TPLF zamanaan boodarra biyyarraa bahuudhaa deemu kana ilmaan Oromoodhaa naannoo keenyatti guyyaa Tigreen dhufteeti as gubbaa dhaabbachaa bulti oolleef gartanii oolleef wajjin turtanii eda oolleef nyaata keessatti as gubbaa dhaabbatti sigalee ummanni Oromoodhaa kadhaqee mootummaa deeggarulleetu dhaqee sodaadhaa jecha mootummaa deeggaree faarsee waraana kana qonqoo waraana Tigreetiif qonqoo geessee dhaqa kabiraatu bakka biraatii dhufee ati OLF fakkaattaa afroo magarsitee jirtaa OLF na fakkaatee qabeetuma as qabee kutaanii dhakutaan namni arku hin jiru ammaas naannoynee waan akkanaa kana keessa galaadhaa jirra yoo arra dubbanneef irraa waan kana dhaabne dabballoonni oppidiyoodhaa waan kana dhiisaa
kun Oromoon ceesisu kun Oromoodhaaf furmaata hin ta'u kun Oromoo hin gargaaru maqaa haaree diinii nu baasaa ture dur jettan maqaa OLFin amata 27 ilmaan Oromoodhaa adabsaman maqaa OLFin amata 27 TPLFin sandura maqaa shiftaadhaa fi waan badeedhaatiin dargiin ummata Oromoodhaa kan qabrii julmatti awwaale kamanidhaa keessatti karashanan akkasuma jira beekadha arras do you guys remember gaafa Ambotti jolle lama fannisan OLF janiyaatu do you guys remember that was back in 2014 yaatu gaafa jolle qawwee qabdu nama lama jolle Oromoodhaa magaalaa Amboo keessa fuula gaddeebisanii ummata walgahee yaamanii TPLF fannifte yaatu magaalaa Amboo keessatti fannisan 2014 ni yaadadha waan san foota sanuu sheer godheen jira meelaalee sii maxxansa Onegii janiiti magaalaa Amboo keessatti nama lama qawweedhaa wajjin huccuu waraanaatii wajjin fannisan gaasa dhuma dubbachuu hin danda'uti hadhaa galliqimseetuma calceeus uummanni Amboodhaa maaliif humna hin qaban arra gurbaa tokkoon arge gurbaa tokko kan nama Oromoodhaati huccuu sibiilii kaate waraanaa gubbaa dhadhaabbate hidhaa akka malee hidhaniiti gubbaa ta'anii lafa dhiitan kuni namni arkaafillee hin toltu an dhala namaa akkana godhuun fedhu Oromoodhaa miti Tigree akkana godhuun barbaadu I don't want to see this I don't want to see this happening in my country nama Oromoodhaa dargaggeessa Oromoodhaa harka akkatti duubatti hidhanii hanga gartee marrimaan keessa yaa'an waraanni gubbaa dhaabbatee uleedhaan cafaqa waan kana amma injifannoo jedhanii social media gubbatti maxxansan this is not fair this is not fair kuni ilmi namaa dhalti namaa yoo kana gammaddu jiraatte beeyladaa qofa nama sammuu hin qabne arra Oromootu kas Oromoo godhe jedhanii social media gubbatti maxxansanii dabballoonni OPDOdhaa ittiin dhaadatan bar Oromoodhaa bannamaa nama akka keenyaati nama egeree yaadu nama jiraachuu barbaadu nama akkasii fuudhanii hidhanii waraanni cora kaate kopheedhaan gubbaa dhaabbatee lafatti dhiituun waan kana agarte nama dhagama hizaabara nama dhagama mee bilisummaan duuba yoo mirga kanne walumaan harkannu yoo dhabnes walumaan hadhabnu qabsoon teenya qabsoo gamtaan bilisoomuuti malee qabsoo ifii deebinee wal gabroomsuudhaan itti fakkaatu qabsoo ifii deebinee wal miidhuudha qabsoo ifii deebinee wal alagoomsuudhaan itti fakkaatu yoo bilisoomna walumaan bilisoom mirga xiqqaa harkanne wajjinaatti booharru yoo mirga dhabne rakkoon teenya akkuma dur Oromoon gamtaadhaan rakkachaa turte walumaan rakkatanii arra addaa wal qoonnee nama kutaasaniiti fannisanii baga fannifameen maali hararga dhalchuu wanjalaa Arsi dhalachuu wanjalaa Wallagga dhalachuu wanjalaa hay mootummaan akka mootummatti aaktimaan goone yooni ribbeelee alatti hafee hojii wal dhoo barbaade let them go ahead garee marroodhaa dhoo barbaadan haa wal dhooni deemanii hawaasa keessaa cibbaasanii haa wal dhooni isaan lachuu waraana nuti keessa nu galchu garuu arra nama siviilii dargaggeessa akkasitti hidhanii waraanni gubbaa dhaabbatee lafa dhiituun diktaatarummaan sanii olii hin jirtu tasuma kan ankanaan arga jeeyyaanne mootummaa jijjiiramaa keessatti I have never thought kana waan akkanaa kan ni garraa jennee yaan Oromoodhaatu Oromoo gubbaa dhaabbatee kophee waraatiin lafatti dhiitee social media gubbatti waan akkana yoo gootellee please do not post gootanii garaa naman balleessina Oromoo jeeftanillee ajjeesaatii post hin godhina we don't want to see that cafaqa post hin godhina kun injifannoo keessanii miti kun injifachuu keessan naman garsiisu kun gootummaadhaasii miti qawween ilma Oromoo tokko gubbaa dhaabbattee akkasitti hiitee lafa dhiituun gootummaadhaa miti
gootummaa Oromoon tarkattu arkuun barbaannu. Feetan marroo qabaate akka feetan godhaa warra waraana qaba wal dhawaa sunis qawwee qaba ati qawwee qabdi. I don't want to involve in that. Sun laaltu. Sun ammaasii uummata Oromoodhaa siviilii qotee bulaa naggaadee hin laaltu. Maqaa isaanii kanaan namni hedduun miidhamaadhaa jira. Namni hedduun badii wanta kanaa fuudheeti waraana alatti firrakaa. Isaantuuf keessaa baasuu dadhabee isaantuuf keessaa baasuu dadhabee warra Wallaggaatuuf keessaa baasuu dadhabee dantaa isaaniiti haa fixanii jan. Mee waan isin gaafadha. 1992 irraa eegalee gaafa ABO'n chaartaraa baate Harargee keessaa OLF hanga maayitti hin baane. Ana chin jira. OLF waraanni ibsaa dagaa haga boodaa kanatti soso'aa ture. Isa boodallee waraana biraa soso'aa ture. Haga nan biidhiseen beekte waraanni naannoo keenya yeroo hundaa keessa deema. Uummanni Harargeedhaa maal godhee firraa baasa waraana kana? Kun qawwee qabaa. Narraa bahaa jecha mee qotee bulaa kamtu nama qawwee qabu narraa deemaa jira. አይደረግም አይባልም አይችሉም አቅም የላቸውም ኡመን ፍራ ባሱ እንደው ሞቱማን ዱፌቲ ኦኤልኤፊቱ ሲንከስ ደመጄ ጨፈቀ ሞቱማን ትግሬዳ ወራኒ ኦኤልኤፍ halkan ዱፍ ከይስ ደብር ድርቀበኛታ ፍትያጀም አሱመት ማ ኹወሊሜ ደቄ ማሲ ትግሬት ማኒ ትግሬን ዱፍቴ ሞተና ጨፈይት ሀለ خናኒ ዱማዳቱ አራንተና ዋኑ መሰንቱ ኦሮሚያ lafa jedhun keessa soo keessira silaa mootummaa yeroo kana ummata miidhuu osoo hin taane warra silaa barbaadu san isolate godhee kophatti dhawuu danda'uudha qaba. Asayyoo wal dhawuu irraan kaan mootummaa wanni eegamu kana ummata Oromoodhaa hawayyaanee firraa are ummata qeeroo qawwee malee waraana TPLF guddaa san diide waraana san akkasuma qabdanii maasii hujuma khaleessa dalagaa turanitti gubabbaaftan akka dhugatti kan ceesa kanaatu Oromoo ceesuudhaaf ta'a. You need to think about this. You need to think about this. Ilmaan Oromoodha arra waliigaluu dhabuudhaan malchiisa. Ilaalcha siyaasaa adda addaa waan qabnuuf yaada adda qabaachuun keenya diina waliin gootee isin fakkaattee wal dura dhaabbachuun ni malchiisa. Garuu dhugaan jirtu boru dhugaan jirtu boodanuu hundinuu sheena'uudhaaf ta'e gaafa tokko keenya irra geessa gaafa rakkinni kun Oromiyaa wal gahe bara Harargeen kophaa gubachaa baateen beeka. Kanaafin jedha bara Harargeen kophaa gubachaa dhaabaate bara TPLF humnasii guddoo Harargee qofarra gaddeeftee Harargee qofarra gaddeebiftee Harargee keessa manguddoon hin jirtu. Look at yourself. Manguddoon hayyuun ambaddaan galchu amma Harargee keessa umriidhaan hin jiru. TPLF fixe. Nama baratee biyya keessa jiru biyyarraa baqate malee hunda hidhaadhaan laamsisee kaan lubbuu jeesan. Gaaf tokko osoo asinu Harargee keessa manguddoon maaliif hin jirre manguddoon amata 80-90 maaliif hin jirre jennaan laftitu lafa qabsoo waan taateef yeroo dhufaa dabraan manguddoo ijoollee oli qabdu hunda ni fixe. Manguddoon Harargee keessa hin jirtu. Mee deebi'aaf ilaala. Eenyu fixe? Ijoollee amma lafaa kaate malee ijoollee amma saddoon keessa lafaa kaate malee namni barate ulamaa'idhaa fi warri barate hundinuu biyyarraa baqatee deeme. Eenyu baqate? Kun mootummaa Dargii baqate, kun mootummaa TPLF baqate. Du'a. Gaafa san xiyyeeffannaan TPLF Harargee qofa ture. Maaliif sochiin qabsoo waan naannoo kana jirtuuf waraana isaanii guutuu as gaddeebisaniiti ummata kana laamsheessanii hiyyoomsanii akka waan nyaatu dhabe namni waan nyaatu hin qabne garaafii qofa yaata. Magaalaalee Harargee ilaala. Gad guddachaa jirtu malee ol guddachaa hin jirtu. Angaawaan biyya dhaqe magaalaaleen Harargeedhaa keessa deemee gullaalu gad guddachaa jirti malee ol guddachaa hin jirtu. Kuni economic war. Lola diinagdeedhaa uummata irratti godhamu jechuudha. Lola ama 28 sistemaan TPLF gubbaatti godhaa turteetu arra ilmaan Harargeedhaa akka buqqaanii bakka hunda deeman godhe. Akka gartee akka meeshaa raabsaman.
كقوله دولا أمد ديدة مسدتي تملي ركو بيل أمد تكو في لماتي متي بيكردا نما رجع خان شرابك أسني خان ولق خان بال خان اللي باورت كميشت رابسني أشجع لجين كوري كون سيستم تي بي ال اف أكيسان هندلجن ركنوا ماتي متي روبا دبنيتي متي دكشي دبنيتي متي سيستمان إرتي دلجني أمد ديدة مسدت أكو مني كون هيومي غرافي ملي وخا عملي وان برايان نقولن كوني لولا سنتو أرانتنا سيستماتيك وار أكنم يانتي خمدي ما أجر أوروميا خيستي لولا كناتي أن كنافين الدجام أوروميا خيسانا نولي أرانتنا عايشولي جونين وتمانو أورومون أكتيفستون أورومون لين ولا جا بوي سانديسي سان شريف كيسان بافني تياب كيسا باسني ما أمني هم نتمين في كيسا باس مرو شفتانا مشان كقويك أبوه أمني قتبلان دبچون دو you cannot say anything هندن دو ما تسلكوا نمني دون فر أكسر نمني خالكن دفيس خيسوم ميسه خجويات دفيس خيسوم ميسو دوان جرتوانا خالكن دفوس قوي قبا ودي مرودا خجويات دفوس ودي موتوم ما قوي دا قبا أمني هنداو في الراخيسوم ميسو لبو في جاتشوراف أرى أمني ولا جابورنا في جودين ركو أكنا خيسير أيوة موتوماتون دنديتي كباتي ريتي ورسن كقبدي خيسا أمت خيسا غورتي ول دلقا بريد دور دلقا بريد دور أمتان الدباسن أمتان نجركته نجان المان في برسيفة نجان نجدة نجان جاتشو عندن ودي جاول كام دوبا ونما ديما وهما أمتا دي دمي سدي ترر قررت تعدته قافسن أن قامان كشير قامان نانو أن ترسن حال ركو كناتر ركو بدو كناتر ركو بدو كنا أورمون تون قوي الآن ديناو جناب تينو قدر متقاسا والله لازم بالله الكريم او بدون تن دماتي نمني برغران كنا مسوا نمني سلا ولي راهو يسا ابو دابدا من خو نغاجا غرو درمچون تديناو جين نفتو دربت بده تدغانغر الروان كناتو اورومو داتو اورومت قفلا داجر اما يرو اما خنا اوروموتو قفلا داجر اوروموتو هنجما داجر اورومون ديغتوك قامتوك بارتين بيجبلتو في جارموني ساسا خجارموس ندفن ندبرن دال تي بيلفون مخفي كدا تي بيلف ككسب برودي درجين أكسب بروديس نمخف موتم ما خفود أفجرات توجتش موتم ما برود أبود أجرات توجتش مالي في موتور مودا ميت مالي في موتور مودا تكيست أنما قافا أو بديوتوري بيتنو ركاد أتور بيجن ركّي جلا دخن إيجان نورس أمريكا دفع أدفع نما والله لفتوى نمني كنو جوخ في هندقارو قرو قافا بديوز متان ركبت متاسا أولاتين ركبت يرون ندمت وني هنتي نجيرمت أمته هي يسخن ميت الرائف كبايا أوديبا سياسة يروتن ميد أي فتشود أفتول فتشود أجتشا أمة رمودا أكا ولد دولن قرينا أن فوتوني ريفوركسون هدو قرانا بليستي إنيو فالمتا إبروم متنسي فوتون قون لالو واحد دو يادر واحد دو قبصون رمودا مال كيسا خطي أسجيسي أرمو مال فادة جماعة ترتي ديني أرمو هنگم تكتك إيسا توري واحد دو يادر واحد دو ميموري هدو سمو غيسان دوفي فوتو دبلين موتومادا دبلين أوديبادا إلما أرمودا دال أرمودا تخليق أي رود أوجين أرمون تكيتي أود رود أبتشا ترتي أرخو باتي باسني وراني تغريد أقول لفتر إيتي أكستي إيه هيدا هم توسن هركا دوبتي راني وراني قول لفتر إيتو قوار كتي
what do you guys feel جرغين ما تصير دقم جولين تنكلي وجينك أبساط رنيمي so ودي كراهون وانغاري دامتي وانغرانا مبليسو اني اوديبان دبلوت خيسن غرفت دادا وانم تكن ليون وقت غراجه واتني اورمرت راوتن سوشال ميديا غبت بوست غدنا غاري دامتي يو غراجه واتني وجي كنا اورمرت راوچا جراتن توي فدا اكما خليتي بل دوسيتي ماكلا خيتي اورومو تورت غرا تورتي دويسات مغدا اول بافتني سوشال ميديا غبت همت انسنا we don't want to see that and let me be brad let me توبيا تيمتي غرو امتك يغورا كوكسي غيسينو نمون تتدغم ኢትዮጵያ ዋይ ግዴት ይምት ኢትዮጵያ አንጎ በርባዲ ወኻ ማለቀ ኢትዮጵያ በርባዲ ወኻ ማሬዳ I got better life than any one of you jireenya sirroo yaatiin qaba jireenya hogganoota opidoo hundarroo yaatiin qaba jireenya nama Itoophiyaa jiru tujjaara Itoophiyaa miskiina Ameerikaa jiraatu jira تجار إثيوبيا مسكين أمريكا ترجع comfortable life جروم الجويتو رجرات جروم الجويتو سيقولي قبيك وقاش قبان دابتو جروم الجويتو رجرات ون رايا دنجرتو قرور وقان جرتو هنگا جرتا نيات دوان نياتني أمتا خيساني فقاري يادا والله نما أمريكا فورستان بيد أموتو مرجراتو تجار إثيوبيا رويات خنا أنا سين من فنجاني بريدا غوب فنجانا شاور بريدا دكتا سيري بريدو غبرفا مخيدا بريدو اوفدندا يونا متترتيق اوته غرغار سموت مرجرا چادا مخنا بريدو اوفي خرا بريدا غبا اوفي خرا كنس غدو سونتين خرا بريدا غبا اوفي مخينا غراجه خيسر ابته قبنا بنته او بنته سيغله جراچو د مسكين في امريكا مسكين في هجو هو قبنا بنت هجو قبنا أو بنت أمريكا تي مسكين فيد خنا ده بنجرو إثيوبيا خيسه هجو هو هوركاسي سجا واتسوق باكري جو خنا مليني واتكنجران خنا أفو جرين ناف بي أسيتو رناف كومفورتي كوا مالك دلك ودا فيس أسيت دولار دلك أسيتو رناف من جويتو I make more money here سيقولي دوبا وان أكنا خنا لالي مالي في أمة خينيمين ما أمة خينيمين دموز أران تنوخا مالك أرسام تنيتش أمة خيسا ما ميتن سينام كل إسني بري في بدبر أوديبي وني أران تنا أورومو كتان أيسولي غوتني ولين رويتن كن سينا تيت إسني بري فمي دبرو دافتا أكمور أمدراتي بري فمت أمريكا بر جنة الدنيا ده يو الدنيا قبا جنة نجراتي لفتي أمريكا داتوني it is so comfortable سيقولي أما خنا بيتر كان تقيم بيخو دوازيبا هر كان تقيم بيخو بيت دولار هر كان تقيم بيخو سيقولي بيت منخي يكبات منخي خيسا سيري بريدو قبار فين بيخو هل نواتو يسان سيقا اسم بيني مالف أوبدوس تيمبيوها وري أوبدوس فارسو يروق ب دارك استقدامه ماله حكومة نجرو كرتي مثلا تلفتشو عنده شو شفتا anyhow فينا كابديني لا سوى ملك وكان دفني ما تكتشف فينا كابديني anyhow كنون دنو دبرو دافتا هلو يالفال قرو
boodarra guu hin dabre warri qaaniitis qaanitti boodaafa dhugaanis numa baate bu'aa fi bahiin numa jiraatti sigale bitti keenya jijjiiramuudhaaf ganaa yeroo dheertu fudhata bitti keenya jijjiiramuudhaaf ganaa yeroo dheertu nurraa fudhata mee amma irreecha irratti let's say amma irreecha irratti mee uummanni Oromoodhaa alaabaa akkam fudhatee ba alaabaa oolle fuudhee ba alaabaa moggaan lameen diimtuu magariisaan iddoo fudhatee ba walakkaan si odaa handhurti si aduu nu alaabaa ni qabnaa akka aduu hanga'u gameessa du'uuf qabnaa osoo kofluu kaduu alaabaa tana qabatee ba uummanni Oromoodhaa ODP'n uummanni kunoo maal fedhallee quban qabdu uummanni kun silaan ODP ta'e alaabaa jijjiire memma do you see Opidio's flag Oromooti dhaqeen alaabaa Opidio takkumaatu rabbi jaanan garsiifne takka gartanii hin jirtu bar not even on social media uummanni Oromoodhaa alaabaa tana fedha alaabaa tana alaabaa Oromiyaa godhaa jee kaniin gorsa irraa miti amata ga'e gaafa dura ODP hin jettuun haya yoo turuu barbaadan fedhii uummata Oromoo eegaa alaabaa tan leeyatumee alaabaa Oromiyaa godhaa teessisan tan gartee Maqaletti silaa eegatee teepelleef kute Opidiyoon alaabaa Maqaletti mallasfaan tolchanii bar darbuu qabanii bar darbuudha qabanii bar qaaniidha isaan irraanfatan isaan irraanfatee ammallee alaabaa isa deembatan alaabaa mallasfaan tolchee abbaa duula kennee gubbaa gad dhufte tanallee farraa jiruun tanallee Opidiyoon if dagatan kanaaf hin jaar akkasii aboo jara keenya fayyaa taadha waan hin godhuun qaba yeroo gaarii qabaadhaadha thank you